ግን አሁን ላይ ትንሽ ፍቅር ስሜት እየተሰማኝ ነው ለሰይድ እኔ ክምብል እውነቴን ነው። እኔ ክምብል ምንድን ነው የምትለው? ወይኔ ሸውሬ ወይቲ ውጀይቲን እጅሴ ልኬን ይላሉ ማንታ ጋፈ የእጅስ ጀልሴ በርጃር ሰነማት ጀልሴ ሲሉ ጋረብ ትንሽ ጥቆ እዩ ስለሩት ሙስጠፋ ጋባ ዋኖ ሲጎዴ ሲ እንቆልፋ ሙስጠፋ ትዝግቤት ትጠገሪ ቤት እኮ ደልገላላ ሙጭጭ ማንታ ጀን እጅኬ ገረ ጃርሰነማት ሽሩሩ ጀሬ ትንሽ ስሜት አለ ገደልኩት እኔ እውነቴን ሞት ሱማያ ሰማይ ሱማያ ደጌሴ ስሜት እኔ ክምብል ሞቴን እውነቴን ወይኔ ደገፉ እናንተ በቃ ኢቶ የሙስጠፋት ኢቶ ቆይ ማለት ቻጅሩ ገሩ ጥቆል ከበረገበት ፍራንክ ወደዋለሁ ለወራ ማለት ነው ወንድማችን ሙስጠፋ እሺ ከወለምቶታ ፍርቶታ ከያ አኩመቱራ ለሲን እንጀ ደቹራ አኳን ሲን ነጃለቴ ጎኔ ቹራ ሐጂለ አቆሰሲ ትገና ጂዋሚ ማርያም ኡኒ ጀራን ጀቹራ ሐጂ ደሞ ከናፊን ለቆልም ፌን በይተኒ ሳይቶ ጃራት አሞ ሙስጠፋ ሰን ከባድ ዳኒ ወልማገለ ነጠላ ዱዳብ ጀቹራ አሞ ከናብ ላቆሰጂ ትገኔ ዋሚ ዋሁንዳ ማርያም ኡኒ ጀራኒ ፍራንክ ረደለ ጉዲን አከመለቱ ሙስጠፋ ደቡንቀ wallahi yanda ya wara bulan Franky Raida Franky Raida no dugara sena bare Tifama ani kanin kolfe saido rafdachu fi sumayyani nargine waan jedhamu inaarti jedheetani nan rifadde asi pranki da jennani mochis rifadde kolfe jechuudha akka pranki ta'e maatan beekareen viidiyoo muranii jalqabarra godhanii to gudina godhanii dhugaa pranki na godhanii iyyuu isaanii ani bu'aa oleen dhufe dhugaa rabbii ruuttaaf abrishiin araaramuu didanii qaraan kona gubataa olee dhufe dhugaa rabbii takka qalbiin kiyya akka ittiin hancamne hedduu rifadhe hedduu tokko aaree bu'aa oolee maalaan godha gaash walitti naraaraman yaatu akka kootiitii walitti naraarsa maal gochuun danda'a dhugaa rabbii ruuttaayyeen abdii kutattee garaa kutattee dhiistee deemte abirshiitti in araaramu jettee wallaahi mimmaan harcaasee bu'aa oolee bara hirqinfadhe kunoo wallaahi viidiyoo kodhettanii ilaaltanii yuutuuba koosa tokkorra gadhiiseen jira wallaahi mimmaan qabachuun dadhabe hin boo'u viidiyoo irratti bakka yerootiin viidiyoo isaanii muree waraabee fidee hin boo'u jedhee bakka garaa kutadhee tan naqee gaafa na jirra gahee viidiyootti banee ilaalu bakka mimmaan qabachuun dadhabe dhugaa rabbii hedduu tokko walitti jaalladha bakka hedduun jaalladha ani beekwanii hedduu daangaan qabu bakka jaalalli isaaniif qabu kana jedhee himachuus dubbachuus hin danda'u dhugaa rabbii hin beektu yerootiin sabboon turatti viidiyoo isaa waraabaa ture yortini tiktokiin seenu wanni yortini geemii xabaaf dhufee seenullee akkatti sapiraayisii goonu hin beektu jechuudha wallaahi giiftii biteefaa kennaafii ture ammallee seenaa hin jiru hedduun jaalladha bakka hin beekan lamman isaanii hedduu jaalladha dhugaa rabbii kana jedhe dubbachuu hin danda'u egaa akka yaade ta'uu dide maalan godha gargar ba'anii jiru inshallah du'aa hima goonaa fi akkasa walitti deebi'an malee hedduu tokko rifadhee bu'aa oleen dhufe wallaahi bu'aa olee dhufe amma immoo kolfee jechuudha bagayyuu dhufee viidiyoo Mustaafaa laalee silaan kolfuu dhugaa rabbii akkuma gaddeetti marmaradde rafan tureeyyuu bagan dhufee viidiyoo Mustaafaa kana ilaalee akkasii isiniin jedha malee jarri piraankii hojjetanii ani dhuguman seebar
annuguma jaallatte Saidoo dheetanii Sumayyaan neen gadda seenuun jaallatte minaamanii jettee dubbachaan turreere. Ani sisuma qabadhee isaan viidiyoo fi lafitti goonaan kun dhuguu Sumayyaa jaallatteen jedha. Isheen garuu piraankii goote hajii piraankii goote Saidoo jaalladha jettee minaamin jennaan hin jaallatinii jedheeni maaliif Sumayyaa deeffatu Sumayyaan miskiinadha Sumayyaan bareedduudha minaamin dhiisi gidduudhaa bahee jaalala isaaniitii jedhee gorsaa ture. Ani ergasii viidiyoo dhaggeeffadhee nan kolfee miti garuu jechuudha viidiyoo jammararra waraabe sana akkuma isinii waraabetti garuu ergasiitti deebi'ee viidiyoo ilaalee dhaggeeffadhe malee utuun viidiyoon dhaggeeffatan dura dhugaadha ta'ee nan aare jechuudha. Maaliif akkuma nama Ruutaa fi Abirishii kana walitti jaalladhu Saidoodhaa fi Sumayyaallee walitti jaalladhaa jechuudha. Beeku nama gargar ba'uun jaalladhu nama wallolee gargar ba'u hin jaalladhu keessumti kooyyuu nan fedhu jechuudha. Dhugaa rabbii kanatti bari mimmaan kiyya cobsa viidiyoo Ruutaa ilaalu inni dhaqeen ilaaluun jedha baqqaan isumaan boo'u jedhee dhaqeen ilaaluun jedha. Deemeen immoo dhaqee ilaala bakka nofsu gaafa isaan footoo maxxansanii viidiyoo isaatii akkasitti gadhiisnaa nu eegaa jedhani bakka onneen kun dhikkifatti wallaahi akkanitti hojii of harkaa fixee deemee dhaqee ilaalu rabbi tokkicha beeka bakka isaan ani waa hojjechaa jira viidiyoon dhufee gadhiifamee jennaani abbaan koo wallaahi ana waan tokko hojjedhu yoo jaartiin na waamte na waadhu. Bakka dhiphan mataan dhukkubanii ciisa amma viidiyoo ilaalee xumurutti jechuudha. Nagarri viidiyoo immoo badaan hojjedhu bar darbee irraa hojjedha malee irraan hojjedhu jechuudha. Bakka viidiyoo isaanii ilaaluun natti tola bakka hedduun jaalladha. Beekonna dhugaa rabbii akkanitti jaalladhu isiniif himuu hin danda'u baay'ee tokkoon jaalladha. Bakka kanaaf Saidoof Sumayyaallee hedduu tokkoon jaalladha hedduun jaalladha walitti. Rabbi isaaniif walitti deebisee isaan hunda isaaniiyyuu tokko godhee wal bira ta'anii bakka gammachuu isaanii gammachuu keenya bakka namni biraa gaddee namni biraa intinii ta'ee cinqame jaalladhu bakka annan bu'aa dhugaa rabbiin isiniin jedha. Kanaafidha akkas ture. Wayidee ribanna qabe dhugaa rabbii deemee rafaayyuu maala rafaayyuu immoo daganaa waan ta'e wayii sirreessaayyuu. Akkas ijoollee keenya malee dubbiin piraankii dhugaasee danaayitii kana irraa sirbeen oolidheen gaddayyuu wanni jechuun naa galuu danaayitii miti maqaan ishiin harkaa fadde immoo gidduutti maratti danaayitiidha adamii moo adaniif danaayitiin sun harkaa faddeetu dheen gadda guddina goote bar ijoolleen itti kofalte ayyaa rabbi kiyya eessophaa kiyyaa lixa ichaan ture iyyuu jettanii ijoolleen kofalte dhaggeeffattiiseen faran ijoolleen. Dhugaa rabbiin dhaggeeffattiisanii bar guddina gootanii. Abbaa kootii anu namni dhaggeeffate viidiyoon xumuru hedheetanii ittuma fufee lafa haadha ishee harkaa badde kamaan abbaa kiyyaa godhe eessaa fedare waan harkaa badde amma kan daqiiqaa 8 bar an daqiiqaa baay'eeyyuu naasoo barn harkaa wal dhuddiin dhiiseetan deemaan ciqiceessan naqu akkasiisin hin jedha amma isaanirraa mataan dhukkuba wallaahi danda'illee haasa'uu hin danda'u bakka akkas. Du'aanuu godhaafi wallaahi du'aanuu godhaafi amma jaarsaaf jaartii Ruutaa fi Abirishiin gargar ba'anii Saidoo fi isheen Sumayyaan gargar ba'anii ayyuun illee badde du'aa godha hundaafuu du'aa godha wallaahi garaan na gubataa dhugaa rabbi.